Bishaanuu malkaa qabaa hayyuu yoo wal dhabeellee wal dhabne argaa qabaa hayyuu hafe dubbisaa asitti dabde jedhee daba waliin mul'isaa qe'ee makkalli guute bubbee keessa bubbisaa hayyee rakkoon teennatu maali mee keessaa wal dubbisaa hayyee rakkoon teennatu maali mee keessaa wal dubbisaa hayyee ilma tobbaan waa jedhee namni dubbiin see galee abbaa kiyya jedheeni ilmatu na wallaalee hiyyummaatu hixatee dalla irraan na laalee dubbii an kalee fixetu har'an afaana galee jedheen abbaan waa lama simatu fi balleesse takkatti ittiyya malee hayyee takkatti nan si godhee ilma sitti wallaalee natu sittiin fuudhini jedheen sanyii sii filee sanyii biqilee gara warra haadhaallee bayuun jira jabbileen hayyee takkatti nan si godhee ilma sitti wallaalee natu sittiin fuudhin jedheen sanyii gaarii sii filee sanyii biqilee gara warra haadhaallee bayuun jira jabbileen hayyee lamaanatu fugootee sun tanaa dhageeffadhu deega dallarraan silaale jalaa bayuuf hojjadhu loowwan lafa margaatiif horattiin godaanadhu dubbii ittiin jarjarin suu ta'uusan dubbadhu cokii waliif fayyisi gara lachuu hubadhu hayyee gora ardaatiif wayaa caree garaan baysanii garaan haadhaa barruu dhagaarii fi badaas qaba ka wajjiin dhalatanii hayyuu dhageeffatanii goota jabeeffatanii wallaalaa gorfatanii badaa biyyaan baasanii badduu irraa baasanii kaaru yoo darbanii kababayuun arganii foon ufii diina taatee mirgaaf hin dibatanii hayyee garaan dhiiraa bal'aadhaa farda keessa gulufaa dhiira obsaan beekanii badduu dhoysuun beekanii badaa gorsuun beekanii jabaa daangaan eeganii gadhee qe'ee keessattuu isii walirraa eeganii hayyuu ittiin himanii ittuma akeekanii wawwaa nafa dhahanii qaroo lafa dhahanii durmammaa kaan jedhanii hayyee maaf jettinaan jettanii mammaa kan waa himanii akkisa waa tufanii sadii waa sadiitu itti firee jedhanii oduu jara sadiini guurii gurraa guuradha har'a waa dhageettanii hayyee sadii san turee maali kunoo asii jalqabaa beekaa wallaalatu itti hafee beekumsi ilma namaa silaa fuudaangaa qaba osoo beekee guyyaa du'u beekaa meelaal dubbiina jabaa hayyee arjaa doydhummaatu itti hafee arjummaan ilma namaa silaa fuudaangaa qaba silaa waan qabu muluu kennee galaa meelaal dubbiina jabaa hayyee goota doydhummaatu itti hafee gootummaan ilma namaa silaa fuudaangaa qaba silaa kilaashiin achi darbee leenca harkumaan qaba meelaal dubbiina jabaa hayyee an akkanaan hin jenne dhiiroo waan jedheef qaba oromoon hayyuu qaba hayyuu hayyee beeku qaba hayyuu hayyisu qaba hayyuu diina jalaa karra dhufatu qaba yoo dubbiin isin dhibde mee keessaan nuttas qaba hayyee nyaapha garaan himatini dhaamsaayyuu boorantichaa boorana hayyuu qaba gujitu hayyuu qaba hayyuu hulluuqaa qaba baaletu hayyuu qaba arsitu hayyuu qaba hayyuu malkaan laallanne ka guyyaa goraan rafne ka iccitiin facaafne hayyuu sunduuqa qaba hararge hayyuu qaba hayyuu hayyee beekuu qaba shawatu hayyuu qaba hayyuu hayyisu qaba wallagga hayyuu qaba hayyuu beekatu qaba karrayyuu hayyuu qaba hayyuu bineensa jalaa karra cufatu qaba jimmatu hayyuu qaba
hayyuu ilaa filaame mariidhaan deemu qaba wallotu hayyuu qaba hayyuu diinaa fi firasaa gargar baasee beekuu qaba ana kanaan hin jenne dhiiroo waan jedheef qaba yoo dubbiin isin dhibde mee keessaan nuttas qaba mee keessaan nuttas qaba mee keessaan nuttas qaba mee keessaan nuttas qaba ana kanaan hin jenne dhiiroo waan jedheef qaba dhiiroo waan jedheef qaba bishaan jige haguma hafe ol qaba yoo dubbiin isin dhibde mee keessaan nuttas qaba addaan bobayuu jabaan addaan bobayuu jabaan addaan bobayuu jabaan addaan bobayuu jabaan ajira kaa kunoo jazaan ka gaafate waan Afgaanistaaniin godhan yaadata seenaani gaafa addunyaa bulchaa turte sana Raashiyaani biyyi iseen bulchitu gaafas biyya 25 keessa irrayyeettiin ammoo Afgaanistaaniin falmachuudhaaf kaate kaa gabrummaan jabaannaani maaltu jabaata jettaniiti yoo jiraate imaanni waraana addunyaa tokkoffaaf lammaffaatti as taateen kun achiin Sooveetii wajjiin waraana jalqabanii warri Sooveet Raashiyaan humna cimaa qabanii akka addunyaa yeroo saniitti waraanni gamtoomanii Sooveet reedarme jechuun beekama waraanni isaanii kanaaf Afgaanistaanii ilaalanii tuffatanii guyyaa 3 keessatti irraa baana jedhanii bara 1879 waraana jalqabanii Afgaanistaanii wajjiin lola itti fufanii lola guyyaa muraasa keessatti finna jedhan duraanii 1979 ka itti jalqabanii 1989 ka isaan xumuranii amata 10 guutuu erga wal waraananii waan biraaf seenaa gabroonfachuuf humna namaaf qabeenya hedduutti kasaaranii Afgaanistaaniin lolaan to'achuu dadhabnaani mootummaa addunyaa guutuu ta'uu wajjin isaanii furdatanii fireessinaa waa naman qurxatanii qallatanii fireessinaa waa naman hanqatanii warra Afgaanistaan Sooveetiin booda injifannaani jaarri Sooveet dubbii kana ol baasuu qaanfannaanii biyyi isaan gabromsan laaftuun Afgaanistaaniin Sooveetiin injifatte jechuu dubbachuu saalfatanii dhugan kaleentitti afaanillee qabnaanii fuuldura addunyaatitti kan isaan wal waraananii battaluma sanitti harkaa baate biyyi 25 warri Sooveet boodarraa akkasitti kufnaanii bilisummaa argatte gaafas Afgaanistaaniin boqannaa biraa jalqabde ammallee addunyaanii warri itti aanee dhufe mirga jecha afaaniin jarri erga kunuunsu sun irraa yaasee ilkaanii boodarra itti tare jarris Afgaanistaanii boombii sanyii nama balleessu irratti gadhiisanii lubbuu miliyoona lakkaa'amu al tokkotti alaakanii aga har'aatti nama qaama hir'uutu dhalata biyya sanii qilleensi jijjiiramee summiidhaan argananii oksijiinii faalamee sababa boombii sanii akkam biqilli godhe sanyiin dhala Afgaanistaanii laamshoo baay'atu har'aa ilmaan isaan dhalanii vaayirasii kana ture kaleessa yoo beeytanii zulmii haga dhageettu gartanii dhageettanii Bagdaadiin biyya Imaamu Ahmad Iraaqii maal godhanii biyyuma Islaamaa irratti xiyyeeffannaan isaanii achitti sanyii namaa summiin barbadeessanii addunyaa irraa mancaasan lubbuu miliyoonaanii hin dagatu kaayoomu ni yaadata seenaanii laamshoo ta'anii dhalatu ijoolleen biyya sanii akkuma ijoollee har'a biyya Afgaanistaanii tokko daa'ima duudaa mana yaalaa finnaani gaazexanyaan biyya keenyaa tokko biyya isaanii dhaynaani maalirraa akkana ta'e jedhe abbaa gaafannaani itti mi'achi jedhe lammii Iraaqii inni ilmaan nurraa dhalatu laamshoo irra baay'inni summii nu gadhiisanii kanaaf ammoo sababni yoo qabeenya qabaate haga tokko yaala namni anammoo mana gurguradhee fide jedheetti himnaani namtichi waan ta'u dhabee jaguu ta'e imimmaani intarbii godhanii fi gadhiisan miidhiya